Duuba Edafaan gammanne? Hin gammanne. Takka gammachuu sirraan himadhu ani. Ana biratti. Ee. Bakkuma kofaltu kanatti malee. Eegaa. Ee silaa namni nama dura heerume tanuma qabaa. Na dura heerumteete. Jaarsa kiyya kan duraa san hin geessu bara. Tanaaf Ani moo? kana siin jaa'ee. Anaa akka duraa san hin geenye. Hin geessu. Akka kanaa. Ka duraatii fi ka boodaatii sana egaa. Karra wayyaa rabbumaa beeka. Waa rabbii medaa maraammartuun dhiiraasi. Maraam. Lama moo tokko heerumte isaati na dura. Inumaatu maraammartuu dhiiraati. Ati lama moo tokko Kudha heerume. lamaan heerume. Maaltu siin geeti? Na dura moo. Ee. Jaalattee na fuuteemi? Yoo Si jaaladhee sitti hin fakkaatinaa maallaqa keetiin jaaladhee. Ati gaafa abbaa kiyyaa fi ummaan si ol fuudhanuu numa jirtaa bara. Hin duutu. Sa dhugaa gaafas illee jiraadhu hiree waliin nu fiddeeti. Atiis bar Amma baran Jaalatteetu mana seentee misa? Maallaqaan si jaaladhe malee an siin jaaladhe. Har'a dhugaa himatte. Na dhaluu dandeessaa. Dur waa tana naasoyne har'a dhugaa himatte. Akkana gaa amata lamaaf deemna kunoo eega ol fuune waan takka gammachuu sirraa hin agarre. Laal maallaqallee guddaan sii kanna. Dhiisi Amma lafuma naa kannii siin jee barsiisaa. Anuma fedhe anuma fedhe. Ati moo Eh. ati maaliin tisi? Namaan nu dhagaa anuma fedhe. Dhibee kan bargandu kun guutuun. Akka ati na jibbitu. Eh. Akka amma maallaqaaf jecha si jaaladha. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jedhe. Sirratti haa Manaa momoo zaahira. 70. Manaa momoo zaahira. Haymeen waddiisi. Guyyaa nama qaqqabachuu ni beekta. Galgalaa nama hin qabattu. Maaluma barata waan dullachi. Saa guyyaa dhiiroo dhiirummaan tun numa ooltii galgala maaltu fuudhe. Wallee jinniin liqeeffate. Narratti hin garree ati. If gaafadhu san. Narratti hin garree. If gaafadhu hin jedhi dhiirummaan tee guyyumaati. Zayituna. Laal waanin siin juu. Arra. Arra galgala kaa. Yoon arra si gammachiisuu baadhe an. Mana keessatti kaa. Guyyuu akkanuma itti abar yoo si gammachiisuu. Takkaan janna takkaan janna takkaan janna akkana. Takkaan jannan akkana. Arra. Muhammad. Yee! Kunoo dhufee gaa dheeraan akka keetii ka faayidaa hin qabne. Maaltu fuularra si jira si? Babbareedi taa'e nama dhiiraati. Akka nama na jaalatu taa'e. Namaa nu dhufu jira. Maaliif jaaladhaan jaalala ta'e isaan fidaa miti. Muhammad. Yee yee! Akkami? Nagayaami. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa. Isaaniin ta'a. Taa'e barkalle fuuluma kana taa'e. Eh? Ee asuma gad taa'e. Ooyiruu keessa teenyeeti. Haa. Wajji haasa'u jira. Ayyee isii wajjin. Ee. Akka malee na jaalata. Ati itti hin dhiyaatin. Yaaboo. Isatti hin maxxanin. Si'uu dhibdee jirti. Isatti hin maxxanin ati. Isatti hin maxxanin. Akkaan jee dhage. Eh. Dhage. Maal jette? Ugu takka waan si dubbisuu barbaada. Ana moo? Ugu takka waa'ee wal.